بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، سورة المرسلات، سورة مرسلات، آية 38 irra jirra. Aayanni 38ffaadha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa qiyaamaadhaa, hoggaa qiyaamaan ta'e, guyyaan qiyaamaan taate, ilmi namaa kun wal keeysa jira duuba. Qabruma islaamaa tana keeysa nama maqaan islaamaa ka hujiin isaa kaafira isa gootuu jira. Nama maqaan islaamaa ka hujiin isaa munaafiqa isa gootuu jira. Nama maqaan islaamaa ka hujiin isaa islaama isa gootuutu jira. San malees kaafirinis naannoo tokko tokkotti awwaalama, walitti dhiyoofaa, waliin laaqama hoggaaniif lafaa ka'u. Ka'ee namni kun bakkuma takkaa garagartee garrii afuufamtuu kanatti deema duuba. Hoggaa guyyaan qiyaamaa gahee Rabbiin nama akkanatti waliin laaqame kana adda baasa duuba. San dubbate Rabbiin amma. Haadhaa kuni yawmun guyyaa alfasli adda baasinsaati. Guyyaa addaan ba'u. Uumaan isaa addaan ba'u. Rabbiin hukmii isaa wal qixxummaadhaan warra gartee milkaawee fi warra hongawe guyyaa Rabbi addaan baasu. Waliin dhaqee gartee kan dhiifne jechuudha. Waliin dhaqee kan dhiifne jechuudha. Jama'anaakum walitti isin qabnee isinii fi wal awwaliina warra booda jiruu fi ka duraatis jechuudha. Nama ka duraatii fi ka boodaatiis hundaa'u walitti isin qabnee jee gartee duuba. Guyyaa gartee Rabbiin addaan baasu ka walitti qabee nama hundaa'u adda baasu jechuudha. فإن كان يوني فيته لكم سنيف كيد ملي ملا أدادا بافتني أقا الدنيا رتي ملا أدادا باسو ترتنسن أقا الدنيا رتي تقلا أدادا في كيسا هيافتني كيجبدني ملا بافتني لولر هفتني والله إنو تيقنا بابنيتني قزي ملا أدادا باسو ترتنسني فكيدوني ملا باسادا كنو مير ملا باسادا ملا خجبات إلا سنباساتي عذاب خنا جلا باها داجل الدنيا رقا فجرا. والله يا رسول الله يا ارقم ربي لا هاتي منانا رافيان قبل جولين رافيان قبل منا خيسواتا قوانياتن قبل يوني نمبرادي نجلا امناون سنيفي لولا رافي ملي والله وبالله سلاسي جلا رب اقنا جاني كجيبه قدوغانتين رسول كجيبني توفتا دادا بافتني حفوترن جيادره ميوني في ملا قزيخة قبعة تنتادي ملا باسا ويل هلاك أجرا يومئذ قياسا للمكذبين والرخي جبسيسي والرخي جبسيسي عذاباتيتو جرا جدوبا. أما كاجرا خين ربي سبحانه وتعالى كما أمان دورا دبنتي وللي أماس دبتشو رافتينيوتي warra azaabaatiif waa warra azaabaatiif qopheesse hoggaanii fi dubbate warra azaaba seenu badii isaan azaaba nayxee fi waan isaan badii dalaganii azaaba seenanii fi eega azaaba seenaniin boodatti waan isaan mudachuudhaa ta'a hunda eega dubbate booda warra addunyaarra dhugaa rabbi sodaatee fi waan warra rabbi sodaateef qopheesse dubbata. Akkana quraanni yeroo hundaa akkana wal cinaa deema. Maaliif akka ilmi namaa kun namni muslimaa kun jannata rabbii kajeelee azaaba rabbii sodaatu jidduu tanatti akka ta'uuf rabbiin akkana godhe. Innal muttaqiina fi dhilaalin wa uyuun. Innal muttaqiina isaanan dhugaa rabbii sodaatan. Muttaqiin jechuun kun jara keenya akka gaarii dhageeffadhaa. Nama dhugaa rabbii sodaatu jechuudha. Kijiba osoo hin ta'in nama dhugaa rabbii sodaatu. Guyyaa qiyaamaadhaa ni tahani fi dhilaalin gaaddisa jala tahan gaaddisa bareeda urgaawaa. Yaa akhi, gaaddisni kun laa gaaddisa caayaa bareedduu muka guddaa ajaa'ibaa kana. Hoggaa akkana jala teesse isa jalaanuu gartee margi adda addaa kun kan jiru gammachuu addaa takkaan nama dhagayama duuba. Keessaafuu hoggaa lafa gammoojjiidhaa taate. Wacuyuun laggeen adda addaa keessatti ta'udha. Wacuyuun jechuun laggeen adda addaa keessatti ta'udha laata. Warra Rabbi sodaate waan Rabbiin dalagaa jeen dalaganii waan Rabbiin irraa dhorke irraa dhorkaman jechuudha. Muka adda addaa. Jara keenya, ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam, nagaa fi rahman Rabbii isaan irratti haa jiraatu, ni hime gaaddisa kana duuba. Gaaddisa amma Rabbiin Quraana keessatti dubbate kana hime. Jannata keessa gaaddisaa jira, gaaddisa ajaa'ibaa. Muka gaaddisaa. Laata aduun hin jirtu. Aduun hin jirtu. Wanni nama gubaan jirtu. Maaliif gaaddisa barbaachisee gaafiin jedhamtu lafaa ka'uun ni mala. Barbaachiftuudhaas beekuu qaba namni kun. Maal godha? Aduu jira jannata keessa? Hin jirtu. Oowwaa jira, gammoojjii jira jannanni gammoojjiimi. Duuba maaliif barbaachisaa ta'e gaaddisni? Xayyib, deebisaa akkanaatiif, gaafii akkanaatiif deebisaan, jara keenya, uumaa xabiyaa ilma namaa tanaatiitu gaaddisa kana fedha. Akka waan oowwaa xiqqasho itti fakkeesseeti gaaddisa bareedaa kana jala teessisa. Ni gammada. Gammachuu addaa takka qaba. Sanumaafi malee jannata keessa oowwi jiraateetii miti, takka aduun nama gubdeetii miti. Waanuma ilmi namaa feetuu jira jechuudhaaf kana jedha duuba Rabbiin. Nama gammachiisa. Lafa gammoojjii lafaa keessatti. Tayyib. Wafawaakiha, ammallee isaaniif jira, asheetaatu isaaniif jira. Laal, asheetaatu isaaniif jira. Mimmaa yashtahuuna, waanuma lubbuun isaanii feetu. Asheeta kana ummata keenya lubbuun namaa tun hedduu waan asheetaa tana nyaachuu beeku. Waan akka burtukaanaa, muuza, paappaayee, habahaba, ananaas, apple, maangoo, disxa, zayituna. Oofigaa akkanatti. Namni kun ammaas walirra fedha. Namni kun cufti waan kana hunda oduma inni mi'aawaa haa nyaatu malee walirra fedha. Namni garii muuza akka malee fedha. Kaan maangoo akka malee fedha. Kaan apple kan akka malee fedha. Kaan disxaa kan akka malee fedha. Kaan burtukaana kan akka malee fedha. Kaan rummaana kan akka malee fedha. Kaan cinaba kan akka malee fedha. Kaan timira fedha. Namuu waanuma kana walirra fedha. Kun cufti wanni ati feetuu fi kan hundinuu ni jira. Ka ati akka feetu sanis akka ajaa'ibaa si bira jira. Ka mi'aan isaa ka arra nyaattee fi ka boru nyaatte tokko hin ta'in. Yaa Rabbii tokkicha nuura qananii, yaa Rahmaan nuu kennuudha. Tayyib. Kuluu ni jettiin malaayikaa jaani. Kuluu nyaadha. Washrabuu dhuga. Hanii'an, gammadoo ala taatanii. Jara keenya, nyaata waan nyaatan kana yoo gammadaa nyaachuu baatan, nyaanni kun gosa fedhe yoo haa ta'u taate, waan ati akkaan feetoo taate, yoo aara jiraate, yoo gammachuu qabaachuu baatte, sin gammachiisu. Sin gammachiisu. Abadan. Haya. Namni fuula si guure. Jecha hamaadhaan si tuqe. Keessummaadhaati fakkeenyaaf. Keessummaadha. Keessummaan hayyuun gariin jecha isaa deemtu ni beeka. Dubbiidhaan tuqe haati manaa, abbaan manaa dubbiidhaan tuqe. Hedduutti dhagahame, ni aare. Nyaata bareedaa fidaniifi. Nyaata kana gammadee ni nyaata? Hin nyaatu. Nyaanni silaa bareedaadha. Ka lubbuun isaa feetu. Kanaaf hanii aniin jechuun tuni dubbii laaftuu miti, yaa jara keenya. Namni waan nyaatu gammadaa yoo nyaata. Tayyib, nyaata bareedaa lubbuun teessi feetu ka adda addaa kana si dura baasan. Dhukkuba qabda. Dhukkuba nyaata kana yoo nyaatte si dhukkubuu qabda. Gammaddee ni nyaatta? Hin nyaattu. Waan akkanaati jira addunyaa tana gubbaarra. Tanaaf guyyaa qiyamaadhaa kuluu nyaadhaa. Washrabuunis dhugaa. Dhugaatii adda addaa bareedduurraa. Hanii'an, gammadoo, das jedhanii, das dasii haala taatanii. Laal, dasii jechuun gammadoo fuulli keetii fi qaamni keetii fi wanni cuftinu jechuudha. Bimaa kuntum. Ta'maluuna ummata keenya bakka tana akka gaarii gallallaala. Ayata amma bimaa kuntum ta'maluuna yuuqan. Jannata bareedaa akkana keessa nyaatanii keessa dhuganii gaaddisa bareedaa caayaa bareedduu jala ta'an san wanni sababaa namaa kannu bimaa kuntum sababaa waan taataniif ta'maluuna khayrii adda addaa dalaydanii waan rabbiin haraam godherraa waan fagaattaniif jecha jannata bareedaa akkanaa kanaan bashannantanii argattanii jedhaniin jedhe. Laala laabudda dalagaan sababsachuun dirqama. Fadlii kaa jannata namaa kannu arjummaa rabbiiti. Dalagaa teenyaa miti. Amma dalaguun dirqama khayrii dalaguun. Hamtuu waan rabbiin haraam godherraa fagaachuun dirqama. Hoggaasan sababaa saniin jannata argatta. Innaa nuti kazaalika akkuma warra qaalii keenya godhe waan nuti irraa dhorkameef jannata asii olii kana kanninetti najzii ammallee galata kannina arraan tanaas eenyuuf almuhsiniina warra waan gaggaarii dalagu. Laal warra waan gaggaarii dalagu akkuma ummata kanaan badhaafnetti ammaas warra amma jiru kanaas ka ni'ima adda addaatiin isaan badhaafna galata isaaniif galchinaa jaa agartee ummata keenya rabbiin. Ummata san qofaa miti. Warra gartee ammaan dura dabre qofaa miti. Warra amma jiruus yoo dhugumaan ka rabbii tokkicha ka sodaatan taate jannata bareedaa kanaan isaan badhaafnaa ja'a duuba. Waylun halaakaa jira yawma idin guyyaa qiyaamaa sun lilmukadhibiina nama kijibsiise. Maal ni'maa jannataa kana jechuudha. Jannanni hin jiru azaabni hin jiru jee nama kijibsiise halaakaa jira. Halaaka ajaa'ibaa jira jee. Warra qaalii rabbii dide addunyaa tana gubbaa irratti kuluu nyaadha watamattacuu qananiya yookaanuu bashannana qaliila waa xiqqo jiruun qaliilanii tuni jiruu gabaabduu jechuudha jara keenya. Qaliilan jechuun waa xiqqoo jechuun jiruu waa xiqqoo jechuudha. Jiruun ilma namaa tuni akkaan gabaabduudha ummata keenya. Ilmi namaa kun jiruu gabaabduu ta'uu isiidha. Ammaas ni beeka. Keessaafuu hoggaa du'ee beeka. Ka'amata 70 80 90 addunyaarra ture. Hagam takka addunyaarra turte jennaaniini qaaluu yawman aw ba'da yawmin jedhe. Qaaluu kam labistum fil ardi adada siniina jennaan qaaluu labisnaa yawman aw ba'da yawmin. Abu addunyaa tana gubbaarra mee amata meeqa turte jennaaniini guyyaa tokko ture. Lakki guyyaa tokko guutuudhaa'u miti. Cinaa guyyaadhaa turree janje. Maal tokko isaan godhe jennaan rakkoo fi azaaba guyyaa qiyaamaa saniitiitu itti gabaabse jiruu addunyaa dheertuudha turan kan. Tanaaf hatta amma duniyummaan tun uummata keenya ilaala. Amma namni amata 70 80 yoo ture aboomee qananii ammaan dura irra dabarte san nama hangam takka qananee si fakkaattii jettee yoo gaafatte awwa nama guyyaa tokko qananee waan ittiin fakkaattu siin jedha. Akka manaamaatti fakkaatti jiruun tun manaama nama fakkaatti. Manaama jechuun nama galgala rafee ganama lafaa ka'e bakka manaamaan waa arge manaamaan bashannane manaama keessa bashannane ni nyaate ni dhuge dhalaa hojiis ni rafe manaama keessatti ganama moggaa ka'e wanni takka hin jirtu laal akka manaamaa san fakkaatti jiruun tun jiruun duniyaa tun. Innakum isin mujrimiina mujrimuuna mujrimtoota ummata mujrimtoota nyaadhaa dhugaatii qananiyaa yeroo gabaabduu takkaaf jechuudha. Waylun halaakaa jira yawma idin guyyaa san lilmukadhibiina isaanan kijibsiisan waan ergamtoonni rabbii dhufeen rabbii tokkicha biraa isaanan kijibsiisaniif halaakaa jira. Wa idhaa yeroo hoggaa qiila ja'ameen lahum isaaniin eenyu ja'ani dhiiro ja'ameen hoggaa jiru kana eenyu ja'an sadarkaa tokkoffaa irratti rabbii tokkichaa jeen quraana keessatti. Lammaffaa nabi Muhammad ergamaa rabbiitiin nuu dhufe. Lama sadaffaa warra mu'mintoota warra rabbitti amaneetu ja'an ummata mujrimaa kanaan irka'uu ruku'a godha. Hoggaa isaaniin ja'ame laa yarka'uuna ruku'an godhanii. Ma'anaan bar irka'u jechuun salaataadha jechuudha ummata keenya. Aboo salaata kana salaata hoggaa isaaniin ja'ame laa yusalluuna jechuudha hin salaatan. Maaliif ruku'a dubbate jennaan ruku'a kanaatu ruknii salaataati akkaan jabaa waan ta'eef dubbate malee salaatatti fedhe. Irka'u jechuun salaata hoggaa isaaniin ja'ame laa irka'uuna ruku'an godhan jechuun hin salaatan jechu. Waylun halaakaa jira yawma idin guyyaa qiyaamaa sun lilmukadhibiina isaanan kijibsiiseef warra salaatan salaanneef jechu warra ibaadaa rabbi hin gooneef halaakaa jira guyyaa san. Fabi'ayyi mee hamii hadiisin oduudhaati ba'dahu eega qur'aana rabbii kanaati yu'minuuna amananii ni ummanni kaafiraa fi mujrimaa fi faasiqaa kun mee eega qur'aana rabbii kanaati mee maalumatti amananii wannummaan isaan itti amanan kun maali mee wanni waan gaarii bareedaa addunyaa fi akhiratti namaa tolu kana nama ajaju kanarra waan hamtuu addunyaa fi akhira naman fayyadne irraa nama dhoorku kanarra mee wannummaan isaan itti amanan ni jirti hin jirtu jechuudha gartee. Mee oduma tamitti amanan oduu gartee quraana kanaarra mee oduma tamitti amananii ija ummata keenya. Akkasii insha Allah asumarra dhaabna. Gabaabdumatti suuraan tuni suuraan mursalaatii tuni akkaataa rabbiin ilma namaa kana haadha garatti itti tiisu wanni isii irraa dubbatu waan faayidaa babbareedduu irraa dachiin ilma namaa tun bal'oo ta'u nama addunyaa irratti seera jiraatuu fi haduu eessif keessa qabaachuu ammallee wanni gartee akka waan nama rifachiisu nama aayata rabbiitii fi ergama nabi Muhammad kijibsiise san sodaachisuu jabduudhaatiitu keessa jiraa gartee gabaabdutti wamanga kanarraa babal'iftee dubbatti. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هذا يوم لا ينطقون. هذا قني يوم قيا لا ينطقون ilmi namaa kun dubbachuu hin dandeenye. Guyyaa waa takka dubbachuu hin dandeenye. Walaa yu'zanu hayyamnilleen hin godhamneef lahum isaaniif. Fayactadiruuna ka rakkoo adda addaa silaa himatan. Xeellaa kijibeef keessaa yaasan. Waylun halaakaa jira yawmaidin guyyaa san lilmukadhibiina isaanan kijibsiisaniif halaakaa jira. Haadhaa kun jechuudha. Yawmun guyyaadha. Alfasli guyyaa rabbiin adda baasu nama isatti amanee fi ka isa kafre guyyaa rabbi adda baasu warra milkaawaa fi warra hongawaa. Jama'anaakum walitti isin qabne wal awwaliina warra ammaan dura dabrees Aadamirraa eegalee ilaa hanga warra amma jirutti isin hunda walitti isin qabnee jira rabbiin. Maaliif jennaan miizaana dhaabuudhaaf khayrii ka dalagate jannataan kannuu fi kabadii dalage azaabaan jechuudha. Fa'in kaana yoo niifi ta'e lakum isiniif kaydun malli mala yoo qabaattan mala adda addaa mala nama baaftanii kijibdanii yoo qabaattan fakiiduun himee mala baasaadha. Mala baasaa akka addunyaa irratti kijibdanii xeellaa meeqaantameef keessaa yaaftanii ka gartee warri keessan hin dhukkubne kaman laal. Inna buyuutana awratun jaayyee jaanje munaafiqootiin kun yaa rasuulallah manni keenya qullaadha. Wamaa hiya bi'awra ni kijibanii wallaahi qullaadhaa miti jee rabbiin ni kijiban malee abadan manni isaanii qullaadhaa miti. Xeellaaf keessa yaasuu turan addunyaa irratti. Aya. Waylun halaakaa jira yawmaidin guyyaa san lilmukadhibiina nama mala adda addaa addunyaa irra baasaa ture. Malaa nyaataa jettiin Oromoon. Aboo Oromoo wantoonni maqmaa isii barkama ajaa'ibaati. Aboo kana malaa nyaataa malaa nyaattuu jedhiin dhalaadhaas. Malaa nyaataa fi malaa nyaattuu ni beektaa? Malaa nyaataa jechuun nama malaa nama baasee kijibee namatti tooftaa adda addaa nama baasee namarraa waa liqimsu. Laal maal jedhiisan malaa nyaataa jetti. Aboo Oromoon tun numa beektii baraasaa. Dhalaa yoo taate malaa nyaattu jedhiini. Yaa geeleeti bara akkana taane akkas taane maarre kijiba kana hii. Booda maal jetti? Akkanaa narra buusi kaayiti. Hoo malaan nyaattu yaniisan. Dhiiroo aboo akkam nagayaa? Awaa isaa boo biyya teenya tanaaf warra Ameerikaa jiru kana walitti asuma taa'ee silkiidhaan laata. Waan jiruu fi waan hin jirre kana hunda wanna godhee biran jiruumi. Bar waan akkanaa jira akkana wanni tun akkana waan akkanaa barbaadi. Alaa malaan nyaataa jenneen warra akkasiisan. Warra mala adda addaa akkanuma lafaa uumee laal. Eegeetti godhee gurratti godhee tottolchee babbareechee Allah Allah. Mala afaan malaan nyaata kun hedduudha beektaa. Shayxaanaan namaa hojii jira waan ta'eef akka gaarii namaa tolchee namaa babbareechee akkana jii akkas jii aboo ni wallaahi wabillaahi wallaahi wabillaahi ni ajaa'ibda. Sanamuma kanaatiitu tooftaa akkanaa tana baasuu beekaa jettee ajaa'ibda. Nama gartee nama Ameerikaa qabu, ka Kanadaa qabu, ka Awustiraaliyaa qabu kuni ka as taa'ee tooftaa inni itti baasee haasa'u inni itti haasa'u yoo dhageesse ni ajaa'ibda. Saboo namuma kanaa dhugumatti akkana tooftaa mala ittiin nyaatan kana baase jettu seellaan shayxaanaatu waliin jira ka tooftaa adda addaa kana karaarra kaayee fi akkana jii akkas jii jeeni itti dubbatu. Wama shayxaanni dubbatu san inni gartee tooftaa tana baasee mimmi'eessee tottolchee soogiddatti godhee qimama kanatti godhee akkasi gurra naqee haya gaamee inshaallah siifin ergaatimee deemiti $500 kana kee fudhadhu jechisiisa duuba. Allah Allah yaa Rabbi nu sattar. ويل يومئذ للمكذبين إن المتقين في ظلال وعيون. إن المتقين وردوا ربي صدات ديرته لا تاتوس الدنيا تنقبارت هقاد أني جنة سينا هي في ظلال قادس قبنا آيا قبنويتو سنجلته دا وعيون لقينا الداخل. يا سلام والله والله إذا زون تاي تي في لارو جروم وعيون ربين جوخنا والله والله إلي بابورا في دي تلفزيون قرتي أو بي إني خوني بي إلي بابورا تنا أورميا تنا خيسة بيدي يا أمة خين والله وأنا قص بريدوان لال مخني خلال مخني جيدا بريدان كنا كل فجلا أولكي دي لفتنا كنا قوتي غارو غبارا بشام بريدان كن gamanaan gamasiin akkana corree bishaan kun akkana gayya wallahi hogguma asii akkanatti ilaalte bareedoo minni ni bareedu wallahi wayi siraa qabu waan akkasii kana jechuudha mukkeen babbareedaa kana jala teessa layni kun akkanatti shaayee gubbaarraa hoggaa akkana yaa'u wallahi bareedoo min addaa tokko qaba wallahi edumaan arkeen isin hin jedhe ammaan durallee arku eda bareedoo min addaa tokkoon arge duuba bishaan fincaawaa jedhanii gaa isaanii fincaawaa akka namni fincaanutti gayyaa jechuu isaaniiti. Bishaan kun akkana gubbaarra xaliila kana adii kana mukkeen babbareedaa kana keessa alaala kana muka isa jala jiru akkana lafaa olkee kana keessa wallahi waan biroo seeraa kaasaa uummata keenya hoggaa gala. Wacuyuuniin kana baana rabbiin lakkeen akkanaa kana kaka addunyaatu akkana bareedu kaa akhiraa dhiisi gaaya waan inni fakkaatu. Allah wafawaakiya asheetaa isaanii jira jannata keessa asheeta akkam. مما يشتهون وانما لبون إساني فيدي أشيت لبون إساني فيدي كمئان إساوان برو وفقان إساوان برو يا جرقي مئان الراتي في تبرو تقامي تيمر لقي فدا مئان الرا أدى تبرو أدى تإفتاني أدى إفتان تاني أدى إفتان تان تاني أدى إفتان تان تان تاني أدى أما تقوتو مئان يوغاسي في دموزة أبو موسى أنا خليني يعني يا قبل كرب بيوسينيات بفتي توكو مئان ساعة داية تيجي ملايكان بفتي برتوكو برتقال أبو خلو ما نعرفني ما علي برتقال ما نجينا نابي كالتن يا قبل كربي قبرتي ربي بفتي أدى بفتي توكو مئان سابر تخليتي ملي تأراد أكاسي إيه هقا أفان قايتي مئان تخليتي أدى ومتخين أكا الدنيا تيمتي موزني الدنيا رنياتو مئان سا غوسوما توكو برتقالni gosuma tokko maangoon gosuma tokko habahabii fi wanni gartee appilii gosuma tokko wannummaan ati nyaattu cuftiru mi'aan isaa gosuma tokko gisee hundaa'u ka akhiraa san ammoo mi'aan isaa adda ummata keenya bifa tokko malee mi'aan isaa adda adda kuluu nyaadhaadha eenyu ja'an malaayikaa ja'an eenyu ja'an ijoollee dardarootaa sanii ja'a ijoollee dardarootaa ni beektanii biyya keenya. ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت Thamma ra'ayta na'iiman wa mulkan kabiira. Yaa salaam laalaa ummata keenya. Ijoollee tanaatiitu irra naannawa. Sayaa dhiiroo jannata keessa rimootiidhaan jira. Rimootii bishaan hoggaati jedhe. Yiwuu jechaa dhufu. Baradhu afaan hoggaa maratti faaje urgaansaa akkamitti urgoytu kun afaanuma banattee harkaanuu hin xuuyne. Dhok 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 aannan hoggaati jedhe. Aannan kun gosa meeqaas dura dhufa. Aannan akkam? Aannan itittuu, aannan baaduu, aannan mi'ii, aannan gosa biroos akkana si dura tarreeffama. Baaduu hoggaati jette baaduun shawuu jechaa dhufti amma fa'a gubbaa kanarra. Afaan addaan baran qahu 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 qahu. Maangoo hoggaati jette maangoon kun gosa meeqaas si dura dhufa. Maangoo lakkoofsa akkana hoggaati jette qahu dhufe afaan badane. Laal afaan addaan baran dhumu jaa. Afaan kana bar rimootiidhaatu wayii harkaan qabattaasa. Xayyi maaliif nama khaddamu kana barbaachise? Rabbiin khaadimaa jiraa ijoollee dardaraa ta'areedan baasin tanaatu nyaataa fi dhugaatii fi waan adda addaa kanaan irra naannawaa warra jannataa kanarra. Maaliif barbaachisaa ta'e? Wanni barbaachisaa ta'eef ilma namaa kanaatiitu xabiyaa isaatirraa nama isa khaddamu kana hedduu fedha. Hedduu jaalata. Mootummaa takkaatti dhaga'ama. Ummata keenya ilmi namaa kun wanni aangoo tanarratti akkanatti wal fixuufi laal kursii irra hoggaa akkana taa'ee laal mataa kana diriirfatee nazaaraa tana kaayyan. Laal namni kun dhufee laal salaamtaa waraanni kun laal lafa tana gic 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 godhe salaamtaa tana akkanatti hoggaa kan dheef laal mootummaa addaa takkaatti dhaga'ama. Akkasii hoggaa inni ol ka'ee deemee namni kun akkana shab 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 godha halkan namni kun dhaabbatee laal harka kana dhawaniif laal inni hoggaa deemu kana. Yaa akhi nama deemu kana hoggaa akkana faarsanii namni kun nagee laal kanaaf namni kun aangoo tanarra du'a duuba. Malee maallaqaa miti bara. Yoo maallaqa taate biliyoona meeqaan nam qabanii miti. Faaruu tana fedha xabiyaarraa. Isa faarsuu kana, isa khaddamuu kana fedha. Tanaaf malee jannata keessatti khaadimni hin barbaachisu. Haa ta'uuti waan inni fedhu waan barbaaduuf jecha Rabbiin kunoo kanaa isin jiraa jedhi. Malaayikaa ja'ani ijoollee tana ja'ani kuluu nyaadhaa. Kuluu nyaadha washrabu dhugaatii adda addaa tanarraa dhuga. Hanii'an gammadoo das jechuu haala taatanii. Bimaa kuntum ammoo sababaa waan taataniif jecha ta'amaluuna kadalaydan laal waan addunyaa irratti khayrii adda addaa dalaydaniif jecha arraan tana jannata bareedaa kana qananiitanii isaaniin jetti jee. Malaayikaan rabbiitii fi ijoolleen gartee dardaraa akkasitti nama khaddamtu san. Innaa nuti كذلك أكما جرما سيولي دبني خنا غلطة نيمة دادا خنيني بيتي نجزي غلطة غلطنا نخنينيكو غلطة غلطنا جاتو نخنيناف أينو المحسنين والروان غاري دلاغو هم نخنيناف مال خنيناف جنة بريدا ويل هلاك أجر يومئذ قيا قياماسوني للمكذبين والرجنة ربي بريدا خنا خجبسيس Eega du'een booda namni jannata akkanaan harkatu jee nama kijibsiiseef azaaba ajaa'ibaatiitu jira guyyaa qiyaamaa sana. Ummata kaafiraa addunyaa tana gubbaarra gaafa jiran kuluu nyaadhaa janiin jedhe. Watamatta'uu qanani'a. Qananii akkam? Qananii akka beeyladaan qananiitu. Ummata keenya namni kaafiraa akkuma beeyladaan qananiitu qanani'a. Beeyladaan ni nyaatti, ni dhuuydi. Walitti qunnamtii saalaatis ni gooti. Warri gartee kaafiraa akkasuma nyaata bareedaa fedhu haa ta'u dhugaatii bareedduus haa ta'u dhugee dhalaadhaa wajjin bashannanu bakka hanganaa choonni biroon jiru. Akkuma beeyladaadhaati jechuudha qananiin isaanii tun beeyladaan addaa miti. Qaliila waa xiqqoo jeeti waa xiqqeeshoo nyaadhaa dhugaa. Qanani'a innakum isin ammoo mujrimuuna warra mujrimtoota warra qaalii rabbii dideeti nyaadhaa dhugaa janiin jedhe fedhinnaa duniyaa dhumtuu tanarratti. Waylun halaakaa jira yawmaidhin guyyaa san lilmukadhibiina warra kijibsiise eega du'ee boodan kaafamu jee. وإذا يروا قيل جأمين لهم إسانين أمة كافرة كنان اركعوا ركوع قدا تقاو صلاة لا يركعون ركوعا قدا تقاوين صلاتني ويل هلاك أجرا. Yawma idin guyyaa qiyaamaa sun lilmukadhibiina warra ergama Nabi Muhammadii fi tokkichummaa Rabbiitii fi Quraana Rabbii kijibsiise. Fabi'ayyi kamii hadiisin oduudhaati ba'da eega huu Qur'aana kanaati yu'minuuna amananii dhugoomsanii. Mee eega Qur'aana bareedaa kanaati mee maal dhugoomsan? Wannummaan dhugoomsanuu ni jirti jechuudha. Hin jirtu. Hin jirtu. Insha Allah. Achumarra dhaabna. Warra waan dhagee kana fayyadamee Rabbiin jannata keessatti akkana bashannana ajee Rabbiin haa godhu ummata keenya. Baarakallahu fiikum. Asumarra dhaabna.